Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheena Wari. Gaafiin qaba sheekh. Aye. Biyya Arabaa kanatti hammaama namaaf kennanii. Hammaama namaaf kennanii. Hammaama kaniif itti dhiqatte jechuudha. Aye. Achuma keessa waddaatte bikka itti waddaattu siif hin kennan achuma dhiqattee achuma waddaattanii tahaa wanni kun akkam. Ee qalbuma keessa bismillah jii uduwadhu yoo bikkatti udu'attu bikka biraa siin kannine achuma sii kannan ala dhiqachuu yoo hin taane bikka biraa yoo hin danda'amne qalbiin achuma keessatti gartee qalbitti bismillah jettee udu'achuu dandeessa akkas jee Usaymiin rahimahullah ulamaa'ii guddaa. Hayyee inshallah. Ammallee gaafii biraa idaachuun hin danda'a. Ee gaafadhu dafi. Ani ilmaanii qabaa jaarsa lammadaa heerumeetiin jira. Jaarsa kiyya kun waan inni maallaqa fedhuuf gizee hunda na hiiki na hiiki hin jaan na hiiki jechuun kiyya kun dammi narra ni jirti. Maallaqa fedhaa akkami akkam maallaqa fedhaa? Yaa maallaqa kana dalagetti hannu fedha yaani. Duraanuu odoo beektuumi maallaqa akka dalagee si gaafatu odoo beektuuti miti ka heerumte. Laa laa beekeeti miti waliin biyya kana dhufne. Waliin biyya kana dhuftan. Shartii irra irran keenyeeti. Irra itti hime shartii an akkana ani yoon dalagellee asitti walitti hin hidhaannu yoo rabbiin naa laaffise xiqqoo booda amata 4 akkas boodaan je'eeni. Yoo maal siin Haajaa jedhe? birallee waan hin qabuuf jecha. Maal siin jedhe? Hagija saniif hayaa naan je'e eegas booda guyyaa keessa garagale. Hin jiru ittiin kanneen cabaa takkaa ittiin kanneen irra xiqqoo. Eh, khalas hayyee Yoo inni fedhe siin hiikee hoo jee malee ati na hiikiif maarree siin jiiniin maallaqa dhorkoo maallaqa ittiin kanneen mirga keeti maallaqa dhorkuun dafka keeti. Akkas. Hayyee galatooma. Yalla hayyee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheekh akkami nagaa? Fayyaa alhamdulillah. Sheekh gaafiin qaba. Gaafiin tiyya toora akka jettu sheekh namni tokko amma ati silkii tana gizee namni isinirra dawwale nama block godhuun haraamii jette. Naam. Saa wala laa? Sah. Sanumaafuu sheekha duuba nama kana hayyee amma an raqamni haareenni yoo narra bu'ee osoon hin beekne hello je'ee yoo sagalee dhiiraa taate guusuma saniin qilleensa irra oolcha. Dide duba dhorkaadha akka kunoo. Ati sirri Yani goote. namaan hin Sirri beekne goote. akkanumatti majjaanaa Sirri jira goote. qilleensa irraan nama dhufanii. Na caqasi sirri goote dhiira ajnabii ka gartee si haaseessee gartee waan hin taane haasa'u block ofirraa godhi. Maal wali qabdan? Osoo si haaseessuu hin ta'initti amma ni dhufanii ni dawwalanii hello hogguu siin ja'an hello salaam alaikum akkami nagaa eenyu gizeen ifee ati jette suutuma ol baranna kaa siin ja'an nama akkasii san yoo ofirraa qilleensa irra oolchite Mirga waraabni qaba. keeti. Mirga keeti. Suutuma wal baranna maal ol maal ol barattan. Mirga keetiin jee ukti. Ajnabiidha kana maal fituma dhandhaaruu deema. Gaafii gaafii ammaan tana xiqqoo dura si gaafatanii turan takka irraayin gaafii qaba sheekha. Ayyee. Gaafiin sani akki jettu ni beektaa nama tokko amma intala takka ta haati haadha duratti zinaadhaan irraa dhalanii eegas booda haadha tana haalaaleeffatan. Ayyee. Micaan tunis haadhumaa wajjiin mana jirti amma akkas jee si gaafate gaa obboleessi keenya gizee niif hin dhaga'u anis sanumarra dhufte osoo egas booda buunii fi haadha halaaleeyfatanii immoo ilmoon tun manuma jirti yaanii abbaa jechuun hin dandeessu micaan tun Eessa dandeessi? abbaa Shari'aa isii miti. yaanii ka Shari'aa miti ha akkamitti dandeessi? Shari'aa miti siin jee akkamitti dandeessi? Hin dandeessu haadhaan yaamamti. Shari'aa. Aywa. Tamam hayya sheekha gaafii ammaas ta biraa gabaabduu takkaan qaba sheekha nabiyyanaa Iisaa alayhi salaam nabiyyanaa Iisaa fi Muusaan alayhi salaam maal walii tahan namaa wajjiin wal mormine Nabiyullah Iisaa fi isaan lachuutu Muusaan anbiyaa ambiyuma banii Israa'eli malee akkam maal walii taarre ambiyaa banii Israa'eli. Tamam hayya Akkas. jazakumullah salaamu alaykum Alayhi warahmatullahi salaam wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Aloo. Hello, assalamu alaikum. Aloo. Ah, Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. itti fufi. Akkami gaa keessan ishee akkami? Jirra nagaa alhamdulillah. Haa sheeka waa isin gaafachuu barbaadeeti beeytanii. Ayyee. Itti fufi. Hin gaafattu? Hello? Ani wanni Hello? Ay, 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 ay. Hello? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Akkam jirtu Shanawar? Fayyaa alhamdulillah. Jabaattu. Hin jabaanna kun ottuma jirra. Gaafiin qaba. Ayyee. Ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam namni haadha ofiitii fi abbaa ofiitti tola oolee jedhe jannata galaa jedhanii. Naam. Ayyee. Mee namni kun yoo haadhaaf abbaa ofiitti tola ooluu baate yoo akkam khayrii hojjete jannatan seenu jedhanii, yoo immoo haadhaaf abbaatti tola oolee jedhe khayrii yoo nuti hin qabaanne haadhaaf abbaa qofa kaddamuudhaan masruufa gochuudhaan jannata galuu ni danda'a? Kan salaanne, ka waa takka hin soomanne, ka Rabbitti hin amanne, haadha abbaa qofa tola ooluudhaan jannata ni galaayi? Gabaabduu gabaabduun ta'e gaafiin ta'e akkanaami? Eewa akkanuma. Abadan hin ta'u wanni akkasii. Dura haqa eenyu dura? Haqa eenyu dura? Haqa Rabbii dura. Waan takka isin ni galuu qabdu. Haqa Rabbii dura. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا jedhe Rabbiin. Dura nama Rabbiif gartee Rabbiifti tola oole, Rabbitti waan amrii Rabbii godhe, ka salaata salaate, ka soomane, haraam haraami beeke, waa cufa beekeetu jannata Rabbii argata. Haadha abbaa tolatti ooltu kanuma sa eh? Qaalii Rabbiis godhee kana haadhaaf abbaas gochuu qaba jechuudha. Akkas kaa beekamaami beekamaami, dura qaalii Rabbii godhuu qabaa we. Qaalii haadha abbaa qofa godheetiin isaan jalaan hin jannata seenaan hin jirtu, hin jirtu wanni kasii, wanni kasii hin jirtu. Gaafii lammataa gabaabduudha. Ayyee. Namni tokko enna hirkinfatee jedhe abaluun maqaa na dha'e jedha, kun akkamiin akka shari'aa Islaamaatti? Namni tokko maali? Namni maal harkifate? Fakkeenyaaf ani maatiin kiyya yoo ani hirkinfadhee jedhe maatiin kiyya yookiin maatii kiyya maqaa na dha'e yoo hin jedhee jedhe Oo yoo hek akka hek shari'aa jette maanta ilaalama. Hek hek yoo jaammo. Fakkeenyaaf yoo hirkinfadhee jedhe maatii kiyya maqaa na dha'e, haadha kiyyatu maqaa kiyya dha'ee jennaan hirkinfadhe, abbaa kiyya maqaa na dha'ee jennaan hirkinfadhe yoo hin jedhe shirkiidhaa mi? Shirki. Akkamitti ilaalama? Shirki, shirkii baaxila, waan hin jirre baaxila, hin jiru wanni akkasii. Shukran, shukran, galatoomaa, nuuf jiraadhaa. Galatu waa hedduu barachuu jirra boo, ajaa'iba. Asalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayye. Akkam nagaa ishee? Nagaya alhamdulillah. Alhamdulillah, Rabbiin teessoo teessan tana teessoo jannataa haa godhu inshaallah, nullee Aamin. nama isinirraa fayyadamu Rabbiin nu haa taasisu. Aamin. Gaaffiin aamin qabashte. Ayye. Gaaffiin kiyyasin gaafii ummaa kiyyaati. Ayye. Isiinis ummaan kiyya tuni eegaa dhalattee ana gana ga'ee jechuudha. Kan soomtu nagarre. Eh. Eegaa dhaladhee hagana ga'ee jechuu ka soomtu nagarre, eegaa dhaladhee hagana ga'ee ummaa kiyya. Ka soomtu nagarre, isii soomantu nagarre takka? Musliima. Isii soomantu nagarre? Eeywa, ka soomtu nagarre jechuun isii dhibamtuudha, eegaa ammoo sababbiin isiin hin soomneef haga guddannee hagana genne jechuudha. Sababa isiin hin soomneef arginee jirra waan ta'eef. Sababa hin soomneef maali? Shari'aan waan shari'aan hayyamteef jira? Sababni isiin hin soomneef maali? Laa, isiin fakkeenyaaf dhibamtuudha, yeroo soomteeti sa'aatii 7 geetu jechuudha. Waan didduu miti, isiin hin dinne, waan ofii isiitii didduu miti. Soomtee yeroo sa'aatii 7 ga'u zuurii jechuudha. Akka biyya keenyaatti. Hayyee. Hin gaggabdi. Kalaas hin gaggabdi. Sukkara Wallahi qabdi? yeroo gaggabdee tabe sa'a Sukkara qabdi? Caqasi mee. Ijoollee ishii taate jechu boonnee boonnee kalaas kamaa duute jennee illee irraa akka dachaafatanii akkasitti warroonni jaarsota akka beeku bira taa'anii qaqqabanii tumaan bira tatta'an. Mee na dhaga'i. Sukkara qabdi hin jeebadhu dhukkubni isii maali? Sukkaraatti jira. Ee sukkaara hin qabdi jechuun daambisaatii hin qabdi akka biyya keenyaatti sukkara jedhama daambisaatiin hin beeku. Dambizaatii fi sukkara gartee isa kana akka nama godha hayyee. Sukkarri akkas nama godha. Hayyee. Eewa kalaasi eega haati teenna waan akkanaa kana eega qabaattee akka hin soomne jennee dhooggine yeroo sanitti nutis waan shari'aa kana irraa hin beeknu alhamdulillah haga biyyaa bahee jedhe kana ani amma biyya alaa jira sirritti waan diinii qabu sirritti baradhee jira waan ta'eef amma Isii tanaaf garuu wallaahi haati tiyya tun hin soomantu malee salaata hin salaatti soomana nuttu dhoogde jechuudha. Eega hin dandeennee eega waan hin soomte sa'aa 7 yeroo geessu gaggabdu taatu hin soomin jennee dhoogine. Kanaaf garuu yatiimaa gargaaruu irratti dubartii abbaa manaa hin qabne daa'imman abbaa hin qabne wallaahi gargaaruu irratti waan akkana itti Mee na dhaga'i. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin beeku. Garuu ammoo soomana hin soomu. Isii tanaaf wallaahi Baay'ee natti ulfaate akkam godhuu danda'a ustaaz waan danda'urraa waan danda'amurraa natti himaa irraa yoo ka soomuullee taate inshallah amma booda irraa sooma. Na dhaga'i obboleetti tiyya yoo gartee ummaan tee sukkara qabaattee dhukkuba gartee hamaa doktorri wayta isiin soomtee sa'aa 7 ga'e gaggabdee yoo ka lafa darbu taate dhukkubni kun yoo akkamatti itti fufu taate doktorri waanni kun sukkarri sukkarri isii badaa Yookaan gidam gidaatii gartee waan hamaa dhukkuba badaa dhukkuba sukkaraa badaa jira ka beela hin dandeenye tanaafuu ummaan ta'e ahkaama nama gartee dulloomee gartee soomana hin dandeenye jala seenti. Ahkaamni san jechuun gizee baatiin soomanaa dhuftee baatii soddomman nama 30 nyaachifta. Aywa. Guyyatti kiiloo lamaa cinaa nama nyaachista. Amma nama 30 bikka takkaa qabdee nyaachifta. Kalaas hangasuma wanni jiru. Waan fuulduraatiif waan darbeef hoo ka darbee. Soomana meeqa ree? Soomana ka dabre. Soomana meeqa? Sooma umrumaa akkas goote? Umruma siiti itti jiraa dhukkubni kun. Wallahi ani hanga ta'a guddadhee jechuun ana amma amata jaha as keessa jiraayyuu biyyaayyuu haga bahee amata jaha jira ani guddadhee haga na gahe jechuun waan guddaadha waan na yaa akkam godhuu danda'ayyu. Wallaalummaaf waan kanarraa wallaaltanii amma karraan godhin. Yeroo sanitti laa'ee osoo waan diinii akkana irraa sooma yookaan miskiina irraa nyaachisaa jedhamu waan beeku taateeti irraa nyaachisa. Yeroo dhagaye kanatti ammoo Irraa nyaachaa akka amma isin jettan kana ka darbe san ka osoo hin dhagahin osoo hin beekne irraa darbe sanoo akkam godha. Ni towbattan gaa kalaas towbattaniituma qawlii akkasitti irraa gootan malee dila kana gartee akkasi towbaa gama rabbii. Inshallah inshallah rabbiin nu haa gargaaru. Inshallah. Gaafi lammaffaa gaafachuu danda'a sa'aatiin illee deemeera. Gaafadhu ayyee sa'aan kutte. Asiin dura jechuudha ani yeroo biyya jiru dirqamaan na fudhatanii turani. Dirqamaan maaltu si fuudhe? Eessa si fudhatan? Na fudhatanii buttaa. Eh? Buttaa beektanii na fudhatanii turan asiin dura jechuudha. Si butan ayyeetti fufi. Na butanii turanii garuu yeroo jalqabaatiif dhufee inni na gaafate abbaa kiyya gaafatee jennaan ani hin fedhu ani barnoota irra jirallee hin fedhu heerumuu hin fedhu jennaan abbaan kiyyas haya eega isiin hin feene haa teettuun jedhee dooggate dooggatee jennaan gaaf kaani nabbaanii bulii 15 booda na fudhatan. Ayyee. Eega na fudhatanii Am bood namichi mi'a na fudhate kun wallahi subhaana wa ta'ala rabbi waa hundaayyuu ka akka ofii fedhe danda'aadha qaama jechuun wajjin jireenya irratti hin danda'u jechuudha. Naa gale hayyee hin danda'u hayyee wajjin jireenya irratti hin danda'u bira kuti hayyee. Anillee yeroo sanitti nama waa beekuu miti nama akka haadhaa tiyya garaa bu'ee hin jiru wajjumaan jiraataa ture. Haa ta'u booda baatii 4 booda jalaa bade. Eega jalaa bade warra kiyyattis hin himne. Warra kiyyatti waan takka waan irraa hin beekneef lammaffaatti na deebisan qabanii. Eega lammaffaatti na deebisanii illee akkasuma wajji jiraataa ture. Akkanuma ammoo ilmoon garan na hafte. Hayyee akkasumaan ilmoon gara si hafte. Aywa, Rabbi subhaanahu wa ta'ala akka ofii fedheeni ilmoo eega garan na haftee gaaf kaanii ilmoo eega garan na haftee jette. Osoo ilmoon garan na hafin duratti garuu baatii 4 booda eega jalaa baheetti deebi'ee nikaa na hidhan. Nikaa itti na deebisanii jechuun nikaa na hidhanii. Itti na deebisanii nikaa na hidhanii eegatti ilmoo garan na haftee gaafa dhaluuf deemu ammoo mustashfaa deemee mustashfaa dhalee, waan dhaluu hin dandeenye mana mustashfaa deemee mustashfaa dhalee. Eegana waliin jireenyi namichaa kana na jibbisiisee jennaan jalaa badee jira, jalaa bahee jira, khalaas. Abbaan kiyyas booda obboleeyyan isaallee dhugaa jiru itti himee, abbaallee dhugaa jiru hangaruma obboleeyyaniitii shamarraniitii dhiiraatiif dhugaa jiru itti himee, rakkoo akkanaatiin jira, an waliin jireenya hin danda'u, erga na fudhate ammoo bultii ni barbaada jedhee bulee, laakiin ammootu rakkoo akkanaa qaba, waliin jiraachuu hin danda'u jedhee dhugaa jiru itti himee. Eegaa warra kiyya galellee warra kiyya maalumatti dhibee jennaan dhugaa jiru itti himee jira. Haa, eega rakkoo akkanaa jiraate ittiin deebisu jedhe abbaan kiyyas. Nikaa sanarraa hiikuu didee. Nikaa sanarraa hiikuu didee. Uummanni jaarsonnis deemanii dadhabanii nikaa narraa buusuu didee jennaan, yaani buusu isii malee ta biraan fedhu, an ta biraa fuudhuun barbaadu, yoo bakka isii ta biraa bakka naa buuftani irraa hin hiikaa jedhee abbaa kiyyaa, yoo itti bakka isii ta biraa naa buuftan irraa hiika jennaan, isiinuu rakkoodhaaf si biraa baate, an ta biraa bakka siin buusu yoo irraa buufte nikaa irraa buusu jennaan dide. An eegana hagga ji'a 9 akkana warra keenya biran taa'ee, eegasii biyya alaa kana dhufee amata 3 taa'ee heerumee jira. Amma alhamdulillahi akka gaarii, nama gaarii, nama imaanaa qabutti ilaalladhe. Sirraa hiikanii ree ganda biyya sirraa hiikanii? Ammallee akka gaarii jira. Akka gaarii jirta. Isaa sun akkam amata 3 taa'eetiin heerume. Achi sirraa hin hiikne ree? Ayi. Qaaditti illee sirraa hin hiikne? Garuu osoo hin heerumin dura abbaa kiyyatti ergee jennaani, ani ofii kiyyaa ustaaz diqqooti qaamaan gurri kiyyaa isarraa dhagan, abbaa kiyya gaafannaa ammoo nikaa sirraa buusifneerra naan jedhan. Sirraa buufne jee? Qaaditti sirraa buufne jee? Eeywa, garuu ammoo deebi'ee osoo heerumin dura, osoo jaarsammaa kanatti heerumin duratti sheeka gaafadheera, sheekumaa Riyaadi keessa jiran jechuudha, sheekni suni gaafadhee, asin dura na fudhatee ture, nikaallee na godhatee jira, eega na fudhatee booda nikaa na godhate jennaan, nikaa eega si fudhatee booda zina zinaa sitti dalagee nikaa si hidhatee, nikaa sun baaxilaa naan jedhan sheekni sun. Kanaaf anillee abbaa kiyyallee gaafadhee haa ta'u narraa buusisaan jedhee nikaa lammaffaa hidhadhee jira. Garuu nikaa lammaffaa yeroo hidhadhu waggaa 3 taa'eeti. Ati abbaan kee Ammaa gabaye waggaa 4 walii galatti. Ati alaa kullaan abbaan kee buuse jeemi sirraan qaaditti? Ee naan jedhe, garuu isarraa gurra kiyyaan hin dhagaanye. Eenyurraa? Namtichaa duraas irraa gurra kiyyaan hin Namticha dhagaanye. dhiisi. Garuu abbaan kiyya sirraa buusisee seeraa naan Namticha jedhe. Namticha dhiisi, abbaan kee buufne jee irraa qaaditti irraa buufne jee? Isumaan akka jaarsummaatitti ee waamanii sirraa buusi nikaa heerummaa jirti mucattiin tiyya jennee sirraa buusifnerra naan jedhan. Khalaas, nama hin dandeenye maal biraa goota, tolchite, khalaas. Ay yalla, heerumtee mi? Nikaanis bu'ee, khalaas. Hayyee, inni kun amma waa'ee maarii yoo ofii didde dubartiin maarii isitu kennuufii qaba jedhanii, maarii narraa qaba. No, si ati gaafasis maarii wayii sii kannee? Sii kannee maallaqa gaafas? Maarii na ha? Maallaqa sii kannee maarii, maallaqa maarii? Horii naa kenne malee mallaqa naa kennine, horii naa kenne gaafa Horii san gaafa deebisuufi horii qaba. naa kenne. Horii san ni Amma deeb sanis biraa fudhannee akkasumatti dhiisee biraa deeme. Horii sanis wayii biraa fudhatte? Hin fudhanne. Khalaas, Dhiisee horuma san biraa sii jib deeme. sii Ani jibbee nafsuma kiyya qofaan biraa deemee jiruu gaarii jiraachuu naa wayyan jedhee biraa deeme yeroo sanitti. Na dhaggeeffadhu. Hangama kiyyaayyoo isaaf dhiise rakkoo qaba. Bara dhaggeeffadhu kaa, bara amma si himuuf hin deema. Na afaan hin dubbatini himatte waan isin jedhu, eega gartee ati jibbitee horiis dhiiftee fi deemte, khalaas, wanni takka sirra hin jiru. Eeywa. Khalaas. Eeywa. Yalla, akkas. Ayyee, galatooma. Ay, nagaatti.